mootummaan dureeyyii hojiilee jiranii fi haaraa hojiitti bobba'an barbaadan xiyyeeffannaa addaan jajjabeessaa jiran pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa. Dhaabbileen adda addaa lammiilee Oromoo naannoo Sumaalee Itiyoophiyaa irraa buqqaniif birrii miiliyoona 33 ol arjoomanii jiru. Abataa fi sammuu waan kanarraa fakkatan sinitti himamu. Birmannaan lammiilee qe'ee fi qabeenyaa isaan irraa buqqaaniif taasisaa jiran cimee itti fufee jira. Dureeyyii fi kutaaleen hawaasa adda addaa deeggarsa lammiileef kan oolu birrii miiliyoona 33 fi 1200 arjoomaniiru. Eastern Industrial Zone birrii miiliyoona 14 abbaan qabeenyaa keekee yeroo ammaa kana mana amala sirreessaa qaallittii jiru katamaa kabbadaa karaa bakka bu'aa isaa birrii miiliyoona 15 kenneera. Yasaffanoo Salaam bajjigu silaasdessataachoonaa. Nageenya biyyattii keessatti dhufe waan gammachiiseef kunis guddina biyyattii keessatti dhufee jiruuf murteessaa waan ta'eef abbaan qabeenyaa keekee katamaa kabbadaa deeggarsa lammiilee buqqaaniif birrii miiliyoona 15 mootummaa naannoo Oromiyaatti akka kenninuuf nu erge. Bulchiinsii fi uummanni magaalaa Dirree Dhawaa lammiilee buqqa'an kanaan dura birrii miiliyoona 17 ol kan deeggare yommuu ta'u uummanni magaalaa Dirree Dhawaa birrii miiliyoona 4,100 arjoomaniiru. Barsiistonni fi barattoonni yuunivarsiitii siivil sarvisii birrii 1,100 arjoomaniiru. Uummanni Oromoo abbootiin qabeenyaa hawaasni hoggansiinis mindaa isaarraa parsantaa 100 gaddisuudhaan miliyoona 4 fi 1,100 waa kan ta'u akkaawuntii jiddu galaa kanatti as keessaa illee qubsuma waaraa kana keessaa qooda fudhachuu qabna jechuudhaan miliyoona 4 fi 1,100 kan ta'u. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaa dhaabbilee deeggarsa taasisan galateeffachuun investimentiin qabeenyaa dhuunfaa qofa osoo hin taane qabeenyaa biyyattiitii jedhan. Mootummaan naannoo Oromiyaa dureeyyii hojiirra jiranii fi haaraa hojiitti galuu barbaadan xiyyeeffannoo addaan akka deeggaru dubbatan. Oromiyaa Killilaayi Mangist andeenyaa kaahun bafiite nabbaruu baala haptoochinan bamaabarataataat kagoonnu qoomoo bamaabarataataat. Mootummaan naannoo Oromiyaa tokkoffaa dureeyyii hojiirra jiran cinaa dhaabbatee jajjabeessuun humnaa fi hamlee guutuudhaan akka hojjetaniif ni jajjabeessa. Lammaffaa dureeyyii biyya keessaa fi alaa affeeruun akka hojjetaniif xiyyeeffannoo addaan hojjeta. Dazii bamagaabas bakilulluust invest indiyaadargu batalayyee honeetaa isaraal kaahun bohaala. Dura taa'an koree lammiilee deebisanii dhaabu Dr. Abarraa Dheeressaa rakkoon uumame tokkummaa uummataa cimse deeggarsi taasifamu ammas cimee itti fufeera. Lotariin lammiin lammiif jedhus qophaa'eeraa jedhan. Yaarragaachuutti dhigaafinnaa tibibbir hundaachin Itoophiyaa himoonaachin yemmiyaarragaagixinna abireen lama qoom yemmiyaastileen siloone. Deeggarsi isin taasiftan hundi keenya waliin dhaabbachuu keenya mul'isa. Deeggarsa taasiftaniif isin galateeffachaa lammiilee deebisanii dhaabuuf hojii guddaa waan nu gaafatuuf lotorii lammiin lammiif jedhu qophaa'ee bituun deeggarsi keessan itti haa fufu.